galmee seenaarra kaa'ee maqaa kee leellisa walaloof yedaluun sirbeesiif weeddisa. Yoo boreessite nagaa yoo itti guurte dhagaa yoo dabsite dhugaan mataa yoo jallifte haqasaa iyyatu siin birmatu ni cufata manasaa si xireeffata si baqata sagalee kee balfee gurrasaa qabata. Ati nagaa lallabnaan ati haqa dubbannaan mukeen siif weeddisu lageen si leellisu hunduu lafaa ka'aa tarree kee hiriira tulluun dirree ta'aa baqee siif diriira. Waaqnu teessoo isaarratti dubbii kee dhagaha abjuu fi karoorri kee galma yaadde ga'a firiin dafqa keetis dachaadha siif ta'a. Kan lola jaalatu seexanaa dhugduu dafqaa fi dhiigaa isheetu nagaa booressuuf guyyaan qullaa fiiga malee ilmi namaa tasgabbee dhafadha gaaf dida deemullee nagaan oolaa jedha. Nagaan yoo jiraate laftii fi sammuun misooma inni harkaa qabu kan dhabeef arjooma kan irrate guutee kan dabee sirrataa hunda wal kabajee ulfinaan jiraata. Dhugaan daddaraaree firiilee baafataa somni gadhidhimee umurii gabaabbata. Kanaaf yaa fira koo dhagahamee gorsa jibbaaf lola caalaa nagaatu nuuf qorsa. Isatu fayyisaa madaabara dhibbaa nu gidduu haa buqqa'u iddaaf jarmi jibbaa. Inseelatiin gadaan keenya seenaan haa gabbatu lolli achi godaanee nagaan haa yabbatu. Nagaan yoo jiraate inni xiqqaan ol guddataa inni kaamames in dubbata. Osoo qabuu kan iyyoomeen sooromaa kaayyoof jecha kan lugnoomeen gootoma. Inni bilcheeffate nyaatee kuufaa kan deemsa eegalee fiiguun itti fufa. Warri facaafatee dachaadhaan galfata misirroon maseenes lakkuudha dhalfata. Kan bishaan dheebote annan budduuqfata inni tokko dhabee kuma guduunfata. Warri hirqee boos sirbeetu dhiichisaa onneen hojii dhiises utaalee dhikkisa. Samiin tiifuu didee yandoo gadi roobsa burqaan bishaan onee nadhii lammaa cabsa. Ijji dachee dharraatee jannata argiti dacheen gammoojjooftes cuqorsa margiti. Nagaan ija uumamaatii kan ittiin arganii rooba guddinaatii kan ittiin marganii. Dachee fi samiitti nagaa haa labsinu abaarsaa fi jibbaa kichuuttaa cabsinu. Simbirroonni samii qurxummiin galaanaa bineensi bosonaa beelladoonni manaa yaa ilmaan namootaa sinis yaa qilleensaa bakka deemtanitti waan nagaa odeessaa. Akka gadaa keenyaa akka duudhaa abbootii jaalala lallabaa amma humna kootii dhiigni hin lol'ain lafeenis hin cabin somni hin dagaagin dhugaanis hin dabin. Alangeen haa dubbatu qawween haa callisu lolli haa godaanu nagaan haa lalisu. Ergaa fi abjuun koo yeroon ciisu yeroon ka'u nagaan isiniif hawwaa nagaan isiniif haa ta'u. Erga waa'ee nagaa hagana dubbadhee gorsan isiniif qooda haguma nu badhe. Kan aarsaa kan falleef kan lafeetti cabne iddootti deebisuu fi isaa lagaan dhabne. Osoo harkaa qabnu daddachee billoo fi jiitu maaliif alagaan nu caalee kan gannu dhidhiitu. Siyaasni afaanii daabboo hin taatu hubadhu Oromoo hojjedhu gootaraa kee guuttadhu. Liqeessii fi malee hin kajeelin orma gootummaaf qabeenyaan Oromoon dur korma. Qotadhu lafa kee facaasi xaafii fi garbuu. Gaafuu amaraan cimte eenyu sitti hin darbu. Daldali fuulla'i dhuunfadhu gabaa fi baankii yoo sarka siif laatu warri abbaa taankii. Warri abbaa ogummaas warri abbaa qabeenyaas dhagahaa dubbii haqaa saba keessaniif hojjedhaa barreeffadhaa maqaa. Osoo ofiin baratiin maatii isin barsiise gonfoo doktorummaa gonfoo injiinarummaa isin gonfachiise. Kanfalaa fi aarsaa maatii keessan qaalii irraa dhalatanii cal jedhanii ilaaluun gaarummaaf mamaalii. Giinci qeeyayyuu jalduu lafa gootaa giindoo fi shukutee ilmaan Oromootaa biyya kanaaf fiigdanii baastaniittu aarsaa garuu gatiin arganne xiqqaa hanga jaarsaa. Gafarsaaf laga daadhiin bishaan taliilaa finfinnee obaasa
buraayyuuf laga xaafoo dheebutu qoraasa. Haroon Dandii fi Awwaash cal jedhee lola'a. Warri Giinciif Jalduu dheebuudhaan boba'a. Meerree daandii gaariin, meerree hospitaalli. Erga ibsaan hin jirre maaliin adda ba'a baadiyyaaf magaalli? Yaa warra mootummaa, ilaa yaa ummata, rakkoon keenya hedduudha, dacheenuu dubbata. Siyaasa afaaniin eessa ga'uuf fiigna? Wal cabsuudhum qofaaf itti cabnee dhiigna? Yaa Gamshuu Bayyanaa dhaga'i waan sirrii, Oromoof hojjedhu yoos gammada firrii. Hammamuu dafqitus gammachiisuuf ollaa, qooda hamilee kee siif qotani boolla. Oromoon si gorsaa dhokatee sin hubu, waardiyyaa siif ta'a qabeenya keen gubu. Aduu fi rooba yandootti gaaddisa siif ta'a, si wajjin kufee si waliin ol baha. Maxxani firatti hojjedhuuf garaarraa.